jimaan haraamii quraanni hin dubbanne obboleessa kiyya haraamii quraana qofarraa hin eegin haram jecha arabaati yookaan afaan arabaati haraamii san afaan oromooti haa jijjiirru waan namaan taane waan dhiiraa dhalaan taane waan namaa fi sa'aaf hin taane waan ilma namaa jireenya ilma namaa gabaabsu waan sammuu ilma namaa hadoochu waan nama jalaa nama hambis kanaa jechuun haraam jechuun afaan oromoo tokko jijjiirra amma jimaan as keessaa tokko ani nama dur jimaa nin qamaami nyaadhaa ture baddeessaa nin nyaadha njeboo homi asii baddeessa irraa jimaa haga jimaa deefoo dikichaa daaloo asiin haga qotoraa balballeetii machaaraan asii qabii asiin haga kudhajaa bittaaniyaa darakkuun yaa ilaaha illa asiin deebii khara baddeessaa kanaan akkasitti hoomachoodhaan asiin shee aadamii biyya jimaa dalaynaan nuti shufeera makiinaa turre duraan raddaati deebinee shufeera makiinaa jimaa turre jechuudha. As keessatti garuu fafa jimaan ilma namaatii qabuun argeen. An akkam tokkotti jimaan khasaaraa guddaa narraan gahee jira. Nama jalaa na hambisee jira. Asoon itti yaadiin Eertiraa na geessee jira jechuudha. Oromiyaan bilisoomsa na goosisee. Humna kiyyaa ol na yaadachiise mirqaana jimaa. Ana magona kana siin jedhu jimaa nas jasbeeyse. Halkanii guyyaa oli dhaabdee jimaa nyaatte ni jasboyta. Jasboyta jechuun sammuun ta'e yaaduu jechuudha. Hamtuun toltuu taatee sitti argamti. Gaariin badduu taatee sitti argamti. Hamtuus ati gaarii eteetuma itti deemta booda khasaaraa seentee eega garaa walakkaa bira gahutee hudduu walakkaa dhayte eega khasaaraa seentee of agartaa. Khasaaraa keessaa bahuu hin dandeenye keessaa of agartaa jechuudha. Jimaan jasboyte sammuun ta'e yaaduu dhiifte qarri qalbii kun sirraa dhabama jimaa qamaanaati. Ayli sirraa baadii dhabamta ayli waliin agartu jechuudha. Waan baruu fuula duraa yaaduu hin dandeessu. Waan kaleessa darbee tilmaamuu hin dandeessu. Waan arra keessa jiru hin beektu. Akkamatti itti fuftaa jechuudha baraan. Mee nama jimaa qama'uu fi nama jimaan qamaan ilaala harargee keessa. Sanii miti. Sanis ni jawwan. Magaalaa harargee keessa jirtu seena lalame. Ijoolleen daddaa'imni ijoollee warri isaanii miskiina tahan baadiyyaarraa magaalaa dhufan. Ni dalagannee keessaa baana. Dalagannee haadhaa fi abbaa keenya gargaarraa tujjaaromna ni jijjiiramna jedhaniiti magaalarraa baadiyyaarraa magaalaa dhufanii achi keessatti akkuma dhufanitti daa'imni umriin isaanii amata 10, 15, 16 xixiqqoon tun jimaa eegalan achumatti qancicanii achi tafanii jechuudha. Qancaranii booddeen isaanii du'a. Jimaa ganama ija banarraan eegalanii guyyaan barcaanii hammaallatanii galgalli cabsiidha. Mirqaan cabsijanii jira. Borummaa sanii akkasii kaayoon isaan haadhaa fi abbaa biraa baadiyyaarraa ittiin bahansanii ni dagatan. Mafzuuz ta'anii jechuudha. Mafzuuz. Dhaqaashina kara magaalaa galamsoo kana fa'aa keessa beelaalaa ijoollee xixiqqootan. Baddeessaa dhaqaa laalaa. Mee dhaqaa laalaa machaara. Ciroo dhaqaa laalaa. Mee herna dhaqaa laalaa obboleeyyan. Qobboo laalaa dhaqaa laalaa. Calanqoo dhaqaa. Dadar dhaqaa laalaa. Mee watar dhaqaa. Laangee dhaqaa. Baddannoo dhaqaa. Kurfaa callee dhaqaa. Mee haroo maayaa keessa laalaa. Awwadaay seenaa mee magaalaa keessa. Ilmoo warri isaanii bira jiru ijoollee xixiqqoo abbaan haga tokko irraa qabachuu danda'a. Garuu ilma warra miskiinaa ka abbaa biraa deemte magaalatti galan kana namni jimaa kanarraa dhowwu hin jiru jechuudha. Si warri jimaa jireenya keessan jimaa irratti hundaa'e jimaadhaan bultan jimaa naggaddanii jimaan akka halaal gootanitti ibsitan. Nuti halaalii quraana qofarraa hin eeggannu jechuudha. Wanni jireenya namaa nama gabaabsu, wanni dhala malee nama hambisu, wanni akka ati hin dalaganne, hin guddanne,
Hinji jiramne si godhu. Wanni sammuu si hadoochu. Wanni gasiyaachisiisu ol siyaachisuu dhiise. Wanni gabaabsisee siyaachisiisu badhistee akkati yaadne si godhu jimaan haraamii jechuu. An amma akka nam tokkotti jimaan kasaaraa guddaan irraan ka'e. Reefu dubbadheetiin ture. Waan ana hin ilaalchisne. Waan hiikaan qabne. Ajaja nama tokkoo malee. Ajaja quraana kiyyaa, ajaja diin kiyyaa malee. Ajaja haadhaa fi abbaa kiyyaa malee. Ajaja uummata Oromoo malee. Bar Oromiyaan bilisoomsa jeetiin Eertiraa dhaqee achi ABO shanet dabalame abba ziqii warra shiftaa. Warra waan ilaalchisne bar maay gabaanyi nagarne gabbaa'u tokko Oromoon miliyoonni 60 jettan kuni miliyoona 60 dhiisii namnummaan tokko na bilisoomsinaan hin jenne. Hin jenne bar nan beekani. Jiraachuu kiyyaa'u nan beekani bar. Muhammad nu bilisoomsuuf Eertiraa dhaqeettu nan beekani. Yaa jiba waan ati nagoote cittoon gaaran goone yaa jiba. Amantaan kiyya, diiniin kiyya, islaamummaan kiyya jahada dhaqii Oromiyaa bilisoomsinaan hin jenne. Ayata tokkorraa illee hin jiru sun. Hin jiru ayata dhaqii namni Oromiyaa bilisoomsuu irratti yeroo isaa gube. Namni Oromiyaa bilisoomsuu irratti du'e. Namni Oromiyaa bilisoomsuu irratti dhala malee hafee dulloome. Namni Oromiyaa bilisoomsuu irratti maraate. Gaafa du'e akhiratti jannata seenaa qajaa'u ayata fedha sheekhaa fi qeesirra irraan dubbatu. Quraana Islaamaa keessa hin jiru.